Jechuu isa akkanuma kee yaani isaan itti dhiiseetuma mana gala, rakkoon hin jiru. Okay. Wayinee komantii Oromoodha. Maaltu sin bochise sila? Indee. Faatee boo jiraan, faateen akkanuma shii namanii. Yeroo namaa boohan waa maalidha? Maaliif boo'aa jiran sila? Maaltu isaan bochisu jira? Ani maal beekaa hin boohan. Guys, maal ta'anii boochisa? Takka takkatu boohan. Waan isaan boohaniif hin beeku, takka takka zin jedhaniif hin boohan. Naan gadi. Haa boohanii dhiisa. Wanta hamatu jira moo? Hoolaa eegi, hoolaan laali haa, hoolaa laali, hin battu jetteessa. Ishii. Laa jiranii hin deeman. Ee, baraarabni namaan lolti yoo waa jira, yoo hoolaan batte. Laa hin badani, nan eega. Anin tun bara namaaf yaada barsaniif gaafadhaa guys, narra laalina. Maati duroo ijoolleedhaa eeddee beektaa hoolota? Hoolaa hin eeyne jee, ani fira hedduu qabna. Oromoo ta'ee egaa namni baadiyyaa fira, an baadiyyatti hin dhalanne, baadiyyatti hin guddanne, garuu Oromoo ta'ee ka baadiyyaa fira hin qabne way jiraare? Hin jiru bara. Hin jiru. Firoota keenya bira, akkoolee tiyya bira gizeen baadiyyaa dhaqu wanti tiiseetu jira. Maali maqaan? Waggaatti gizee lama gaafa dhaqu, waggaatti gaafa dhaqu, maali, waatiyyoo. Jabbii moo ishii? Jabbii, re'ee, hayi bishaan hunda baadhadhee fideen hin beeka laga dhaqee. Waan biraa si hima. Jimaallee wanti godheen hin beeka. Baadiyyatti waan hin godhe jechuu. Huccuu hunda dhakarra miiceen jira. Biddeena barbarreedhaan nyaadheen jira. Bar jireenyi baadiyyaadhaa das jaa yeroo tokko tokko jechuudha. Yoo hunda. Ifaa malee buleen jira. Guyyaa 20. Maal kijiba? Haqa dubbannaa bar, kijiba bishaan oowwaan giseen ganama kan fuula dhiqadheen jira. Udaan horiitiidhaan mana maragee jira. Hai, namani waashaan. Kijibni hin barbaachisu. Dhukkee jedhamu. Udaan horii beekame akkas fuudhee marage. Dhukkee jedhama udaanii. Intinuu akkanuma ture. Warra ammaa biyyaa Eh? tokko tokko. Dhoqqeedha. Maali maqaan? Faltii. Faltii jedhama. Faltii. Faltii jedhama nu biratti, gara Harargeetti faltii jedhama jechuudha. Dhoqqee miti, wallahi faltii jedhama. Nu biratti gaa, isin bira loqonni waladdaa miree bakka jirrutti faltii jedhama karaa Harargeetti. Guys, bargis baadiyyaa garuu wallahi dhaquu baay'een jaadha jechuun jireenyi baadiyyaa namatti tola. Nama ijoollee baadiyyaa dhalattee wanti godhuun fedhu jechuudha. Akka namni wanti joosaa miti. Jireenyi baadiyyaa ammas warri baadiyyatti dhalate warra magaalaa caala qulqulluudha. Garaan isaanii jechuun qulqulluu, hedduu nama jaalatan, hedduu hedduu nama jaalatan. Kana addunyaan hundi hin beekti. Hedduu nama jaalatan, hedduu. Osoo ofii nyaatiin nama nyaachisan. Bakka gisee keessummaa magaalaa irraa itti dhufte fa'aa, bismillaahi. Magaalaa guutuudhaan si waan takka akka gootu sin ayyaman. Dhiisi, kana hin godhiin, kana hin godhiin sin jaan. Das nama jaan jechuudha. Innaa nin beekaa jechuu fedheetti family maal tatan saanaa kana nama waan takka wanti nan godhin haree waa hedduu taleeneeti bar. Ay family, re'eellee eeynee, re'ee habbaa namnu jalaa baddee. Akkasitti naan lolan, xiqqooma naan lolan garuu. Dhiirri 20. Hmm? Warri komantiidhaa kun maa waa akka achi barabbartan? Maal achi barabbaran? Hara waa tokko tokko zin jedhanii waa tokko tokko na dubbisu. Harree wayii. Harreen ni tiisamti isan tiifamtu bara. Tiffamti maaf tiffamti. Hin eegamti ani eegee beeka harree wadala jetti. Guyyaa isaa. Ahmad harreen ni eeggamti. Asitti miti gaa Xoophiyaatti eeggamti yeroo maali wanni inni amma yeroo midhaan jiruun eeggamti. Harreen maal waara harree namni akkamitti wali qabee tiisa? Harree tokko tokko gaa harree mukiin harree tokko faa harree lama faa hoo jiraate sanuma eeggamti. Malee walitti qabanii. An harree tanuma waa baadhattee deemtuun arge anta namni tiisuun agarree. Harreen immoo hunda baadhatteetuma deemti. Harreen namni akka wali qabee muka qabatee akka bira ni ta'a. Aran agarree ani hin beeku waan laal. Harreen ni eeggamti. Ani eegee beeka dhugaa. Harreen furdoon boorcii qabdu moo? Way sila ati harree ishii akkamiidhaa baante harree sila ishii baachisaatan baantaa miti. Eega harruma furdoo harreen tun wayi furdoo harruma harreen bir waa baadhachuu malee harree qofti akkumatti tiisuu moo faamilii? Harree furdoo Anuma eegee beeka dhugaa ta'a. Harreen eeggamti. Bobbaasanii galchanii hidhanii minaamin moo harreen hidhamtee bobbaatee nyaachifamte ni nyaatti harreen maas ni nyaachisanii ni obaasan san hin jenne bar. Garuu akka re'eetti amma namni gizee re'ee tiisu bar ganama gizee jabbii faa loon faa gabbaasan horii faa gabbaasan ganama hojii teenya jaanii gabbaasanii dheedanii galgala gizee aduun seenuu deemtu gizee makriibaa ol deebisanii hidhanii tajaajilanii waa meeqa godhan. Harreen miskiintittiin tiyya bar rabbii biratti illee ganaa nu himatti bar. Harreen bar ganaa nu himatti bar. Wallaahi warri haqni harree isinit jiru haqa isii ofirraa eegaa wallaahi beeyladoota keessaa harreetu miidhamte wallaahi firii harree faamilii. Wallaahi hundi wush jeetumu baadhachiisuu malee wallaahi akka kaanitti nyaata babbareedaa wallaahi harreen miskiina wallaahi Oromoo. Wayni wallaahi bar dhuguma bar. Haadha kolfaan Ee dhugaadha harreen miskiinaadha. Wallaahi harree sana numatumanii ba'aa baadhachiisan maal malee akka re'eetti hin tajaajilan. Miskiina wallaahi. Faamilii tap tap godhamii. Yeroo duraati ta sagalee harreef taate anamii. Nama yeroo duraati harreen akka rabbii duratti nan himanneef sagalee ta'eetiin jiraan. Firii harree jette maafi. Guys, sadiini wal gargaara. Makmaaksi harreetu hedduu jira bar guys. Oromoonu waa'ee harree tana mee waa hedduu makmaakti bar. Makmaaksaan hunda arrabsan bara harree tana wallaahi miskiina rabbii. Ifi beekeen dubbatu wallaahi. Mee guys sadiini wal gargaara. Maakin harreedha Uummata sagalee walaada tokko uummata ta'edha. Hmm? Inni jala sun ulfaatu. Sadiini faamilii. Eessa barte garuu? Harreen ciroon jirti. Egaa guys harreen biyya hin jirre hin jirtu bar. Biyya tanaa ni jirti harreen. Hai. Kana keessaayyuu bar maakii jirti as keessaayyuu jirti. Garuu akka Google irratti baasanitti harreen biyyatti heddummaattu Itoophiyaadha jaan. As keessa lama lamaan wal qabdee yaate as keessa lama lamaadhaan wal qabattee yaate. Biyya hedduminaan harree qabdu Itoophiyaadha. Kanaanaa miti kajee wallaahi ani hin jenne faamilii zeenaa gabaasa wayii irra dhagee. Ara uummata akka waan gootan.